الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله تعالى كنا بروتا كينيا كتاب تجويد المصور ما تدري صور لأعضاء النطق جدو أجر جينير صور صورة ليج لأعضاء النطق هم دبيتي فتاتي هذه هذا صور لأعضاء النطق كوني kan armaan gaditti barachuu deemnu suuraalee humna dubbiidha. Humna dubbiin keenya irraa ijaaramtu isii sana barachuu deemnaa jedha. Aqsaamul halqi yeroo darbe keessatti jawfii ilaallee turre. Hadha immoo halqiidha. Aqsaamul halqi qooddaa laagaa keenya yookaan qoonqoo keenya kokkee laagaa qoonqoo hooloo waahid tokkuma. Tokkoffaan jalqaba irratti xiyyaan kan itti akeekee jiru suni jazrul lisaan hundee arrabaati jedhama. Jazrul lisaan hundee arrabaa jechuudha. Hundee arrabaa. Arrabni achirraa jalqabaa jechuudha. Manxiqatu adna al-halqi kutaa dhihoo laagaadha. Kamitti dhiyaata? Gama arrabaatti achi dhiyaata jechuudha. Manxiqatu adna al-halqi kutaa dhihoo laagaa keenyaa kan gara arrabaatti dhiyaatu jechuudha. Aywa. Gama biraatiin maqaa lama qaba jechuudha bar. Akeekkadhu gayoon si gaafadhe ammas maqaa jazrul lisaan hundee arrabaa yookaan manxiqatu adna al-halqi kutaa dhihoo laagaa keenyaa kan gara afaaniitti ol dhiyaatu jechuudha. Gara afaaniitti ol dhiyaatu jechuudha. Achirraa eenyutu bahaa eenyu bahaa ganaa dhufa sun ganaadha. Lammaffaa kan itti aanu lisaanul mizmaar liqimsituu arrabaa. Liqimsituu arrabaa yookaan fal'aana arrabaa isii jedhan. Fal'aana arrabaa isii jedhan. Fal'aana arrabaa jedhan yookaan liqimsituu arrabaa. Arrabarraa fuudhee gadi liqimsa jechuu bakka san. Waan arrabni fidee inni diimaan guddaan kunila achi as bahee taa'u kun maa inni arraba. Arraba. Kun arraba. Isiin sun immoo fal'aana arrabaa jedhan. Siigalee akkasi ol dabarsiti gad dabarsiti. Manxiqatu wasaxi halqi iddoo yookaan kutaa walakkaa laagaa keenyaa of duuba laaxiyyii agarsiisee jiru kun maal fakkaata? Asii yeroo gadi ilaalanu akka sana fakkaatti jechuudha. Lisaanul mizmaar kan jennu sun akkas. Sadaffaa al-awtaaru sawtiyya gitaara yookaan wiirtuu sagalee isii jedhan. Gitaara sagalee yookaan wiirtuu sagalee jechuudha. Inni sunoo maal jedhama? Gama biraatiin manxiqatu aqsal halqi kutaa fagoo laagaa keenyaa. Kutaa fagoo laagaa keenyaa jedhama. Awtaar ka jennu suni kunoo laa haadhattii kana lamaan jechuudha. Wiirtuu yookaan gitaara sagalee ka jennuun suni isii sana kan xiyyi itti agarkee jiru sana jechuudha. Kanaa gaditti egaa qubeen tokkollee hin jiru, makrajni tokkollee hin jiru jechuudha. Fagoo laagaa, walakkaa laagaa, dhihoo laagaa sadeen kana. Kanaa gaditti qoma namaati jechuudha. Qomarraa garaarraa sagaleen bahu harfiin qubeen bahu tokkollee hin jiru. Wal nu dabarsi Abbaa Muhammad. Alhanaqul a'laa a'ama keenya yookaan laagaa keenya gama olii ka jennu sun. Laagaa keenya gama olii ka jennu sun amma. Tokkoffaan allithatu irgoo jenna. Xiyya gama lamaaniitu. Amma maal fayyadame? Suuraan lameen kuni a'ama keenyas or garagalcheetii fi akka bifa ilma namaatiin jiruu fi akkasuma a'ama keenya achii gadi garagale sana
gadi ol garagalchee si agarsiisa akka siif galuuf jechuudha. Allisatu irgoo jechuudha. Irgoo bakki sun maal jedhama? Irgoo jedhama. Tokko. Lammaffaa muqaddamil hanak a'ama keenya dursitu fuuldura a'ama keenya jechuudha. A'ama keenya yookaan kokkee isa gama oliisan dursa isaa jechuudha. Lammaffaa sadaffaa alhanakul a'zumiyyi a'ama keenya bakka lafee qabu. A'ama bakka lafee qabu. As-sulbi jechuun jaba bakka lafee jabaa jechuudha. Bakka lafee jabaa qabu. Eeywa. Bakka kaafiin irraa bahu san. Alhanakul laxmi inni itti aanu afraffaan a'ama keenya bakka foon qabu. Arriqwa laafaa jechuudha. Bakka laafaa jedha. Inni dhumaa kunoo allihaat lahaat ka jennu kunoo lahaat jechuun laagaa isa jennu sun. Laagaa qoonqoo isa jennu. Huuba qoonqoon jennu laa achii gadi rarraatee jirti amma. Qoonqoo achirraa qabee gadi bu'a lamuu. Halqis jedhama, lahaatis jedhama jechuudha. Akkana fakkaata. Aqsaamul lisaan qoodaa arrabaa. Amma gaa arraba qoonni ilaalla. Qoodaa arrabaati. Tokkoffaan jazri lisaan hundee arrabaa. Achii as ciisee jira jechuudha arrabni keenya. Jazrul lisaan hundee arrabaati. Tokko. Lammaffaarra ka jiru aqsal lisaan fagoo arrabaati. Fagoo arrabaati. Kan itti aanu wasaxul lisaan walakkaa arrabaati. Kan itti aanu xaraful lisaan fiinxa arrabaati. Wasaxarraa eenyu bahaa walakkaarraa eenyu bahaa isa jedhu ganaa dhufuu ta'a qubeen amma bootaa si barsiisuu jira. Qubeerraa boos ganaa fuulduraa si fida. Eeshi kan itti aanu ra'sul lisaan mataa arraba keenyaa jenna. Ayiwaa gamanaanis ol deebiigaa. Gamanaan hin finne. Amma gamanaan ka jiru aqsaa alxaaffa. Fagoo moggaa arrabaa isa jenna. Fagoo moggaa arrabaa. Fagoodha moggaa arrabaati immoo. Gamaa fi gamanaanis fagoo moggaa arrabaa jedhama. Moggaa arrabaarraa fagoodha. Kattaanu xaafatil lisaan. Xaafatil lisaan moggaa arrabaati. Achii ka'ee xiyya oliitii qabee gadi dhufee ammasii moggaadhuma arrabaarra deemaatuma dhufaara jechuudha. Ayiwa kattaanu adnal xaafa dhihoo moggaadha. Dhihoo gara huruu hidhii keenyaatti as dhihaatee jechuudha. Kadhumaa muntahal xaafa dhumaa moggaa arraba keenyaa jechuudha. Dhuma moggaa arraba keenyaa jedhama jechuudha. Akka sana fakkaata. Al-asnaanu ilkaani jedhe ol dabarse. Ilkaan keenya meeqa namni tokko ilkaan 32 qaba. Tokkoffaan bifa bicaatii ka jiru kuni magariisaan kan jiru athanaayaa jedhama. Seerree jedhamaan. Tanaayaa ka jennu kuni seerree jedhama. Lamman fuulduraa kana jechuudha. Lamman fuulduraa jechuudha. Lamman fuulduraa. Afur jechuudha. Ilkaan afur tanaayaa jedhama. Iftuu jechuun namatti ifti yeroo akkana seeqatan naachii namatti filaqas jetti jechuudha. Eeshi diimaadha. Rubaaciyyaat jedhama. Rubaaciyyaat jedhama isiin immoo. Rubaaciyyaat afur isiinis. Ayye kattaanu al-anyaab qarrinfoo jedhama. Isiinis afur lama gara gadiitiin lama gama oliitiin. Bifa immoo samaawiitiini الضواحك كفلتو جدمت كفلتو جدمت نمني يرو كفلو بكسنة لكي ملتا جيتشو بكسنة ملتا إسين كان مو بفبجات كجر تكون الطواحن داكتو لي جدم إسي سنة كوا داكتو كل لما يجو جري إني بفا بيه دينجر وكون مو النواجز
ha'oo jedhama jechu. Alaykum binnawaajiz ha'oodhaan qabachuun isinirra haa jirutu ka jennu wanni jedhame maali ha'oo kanatu qabnaan gadi hin dhiisu. Qabnaan gadi hin dhiisu ha'oon kun jechu. Isa kana. Aywa. Kattaanu qalbuti finneerru. الأسنان الكار. قال أبو زكريا يحيى بن يوسف السرسري توفي 665 من الهجرة إبجها شنتمي جهتك إجرار أكجري واي الكاني كان شعري دان دبته ولا لون دبته ثنية الفتى ورباعيات وأنياب الفتى كل الرباع وأربع الضواحك ثم وست في طواحنها انتفاع وأربع النواجز ما لماض إذا عري الفتى عنها ارتجاع ثنية الفتى ثنيان دردرا جتو سيرين غربا درغغيسا الكان دبتير سير غربا درغغيساتي في ورباعيات أكسم رباعيات كجنسن سي أفرسن رباعيا جدم وأنياب هم ستآني أنياب قرنفوك جنسون وأنياب الفتى أكسم قرنفون در قربا در قيسا كل الرباع هندنو أفرفري وأربع الضواحك أما سفر سيكتو ضواحك جتون كل فتو كجنسوني ثم ست إيغنا جها دم قديت جها وست همس جها في جمع وليتينس في طواحنها داكتو سيكي داكتون كل لمن جن أما جلان جمع جديد جها جمع وليتين جها جتشو انتفاع كانت تفيدمو في طواحنها داكتو سيت انتفاع فيدما جتشو وأربع أفر النواجز هؤلاء مال ماضي نواجز ما وان غوتو تأف نما الكان غوتو قبو في أكاسما أفر هاوتو جرتي جتشو إذا عرض ويتقول الفتى قربان درقاقيسا عنها إسير ارتجاع جد أي لا ترجع جتشو قافا كان الراقل إمو إيدون هنجر لمو إيدون هنجرو جد يو كان قباتي مالي جدا حالا كانان واهي لاغا واهي كوكي واهي إلكاني دباني تررو إلكان الرا كانتو بها كانتو باي سجد أمو فوندرا اتديمنا هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.